lubni keenya lubni gaaddisaan sila dubbatan jalqabni sagantaa kana akkasitti yaadne nuti garuu Waaqayyo akka fedhu godhe yeroo akkamitti yoom eessa isa jedhu gaafa yaadnu gara nuyi naannofnetti nu duukaa naanna'anii ala kan nu mijeessan waldaa kana wajjin dubbatanii karaa kan nu banan paasterii keenya nama baay'ee jaallannu paaster Salamoonii na yaadadhaa isaaniin akkasin nu galateeffattanii barbaada harka keessa walitti buusaa paasterii nu galateeffadhaa. Waaqayyo namoota warra waamicha qabaniif abboota ta'anis kaaseera. Warra waamicha qaban duwwaa warra aadan duwwaa kaasee utuu hin taane warra abbaa ta'anis qopheesseera Waaqayyo. Itti aansuudhaan waldaa kana nuuf eeyyamuudhaan iddoo kanatti walabummaadhaan akka waaqeffannu kan nu gargaaran paasterii geggeessaa waldaa kana paaster Tamasgeen itti dabalee illee geggeessitoota isaanii hundumaa hojjettoota isaanii Waaqayyo isaan eebbisu ulfina kabaja guddaa isinii qabna jechuun barbaada. Akkasuma koree olaanaa jedhamanii warra as keessa hojjechaa turan yeroo dheeraa hojjetanii baay'ee dadhabanii maqaa isaanii dha'een fixuu hojii wal harkaa fuudhanii mana isaanii bulanii edallee mana isaanii kan hin bulle hedduu jiru. Akkasuma koree waamichaa jedhanii koree lammaffaa ta'anii dargaggoonni baay'ee jaboon yaada qajeelaa qulqulluu qaban wajjin kan dadhabaa jiran turanii milkiin sagantaa kanaa dudda isaaniif dafqa isaaniiti. Kanaaf akkasin isaanii naa galateeffattaniin barbaada harka keessa walitti rukutaa. Waaqayyo immoo isin haa eebbisuu naa jedhaanii hojii faarfannaa kana keessatti bu'aa bayii baay'ee muuziqeessitoota istuudiyoo naa wajjin hojjechaa turan hundumaa akkasin naa galateeffattan akkasin naa eebbiftaniin barbaada. Nageenya keenya Waaqayyo eegee iddoo kanaan yoo geeyyu nageenya yeroo kanaa eeganii akka nuyi walabummaadhaan of daganne akka nuyi waaqeffannuuf ala kana kan jiran biyya kana keessa kan jiran warra biyya kana bulchanis Waaqayyo haa eebbisu jechuun barbaada. Amma walii wajjiniin Waaqayyoon waaqeffanna. Haleluuyaa. Amma ani baay'ee abbaan cidhaa badaan nudduu jedhu yeroo mammaakanii inni maal godha utuma qammasee namaa kennu quufa. Kanaaf faarfattoota hedduu ani jaalladhu as jiru akkuma amma dubbatame obboleessi keenya Kabaan Magarsaan Paawuleen Guutuun as jiru isaanis hin dhufu. Amma walii wajjin waaqeffannaa keenya itti fufna. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Harka keenya gara Waaqayyootti bal'ifanna. Siarga chonko ya gofta wanundu marana chala sikesa tanjire nyerke sinenyo tansimadala siarga chonko ya gofta wanundu marana chala sikesa tanjire nyerke sinenyo tansimadala garumani gangana komsa Urmatin baru dande atame tansida gada sito adana nagaye garumani kangana komsan
urmatiin baruu danda'e attamitti si daagadha sitoo adda naanna ga'e. Nami facifte jireenya sinna shaakalsiise anis jaalladheen garaa koo sirrattan gaddise ammas immensi yaada si malee oleen bulu gargaara koo bara rakkina fuula kee wallaalu. Nami facifteem jireenya sinna shaakalsiise anis jaalladheen garaa koo sirrattan gaddise ammas immensi yaada si malee oleen bulu gargaara koo bara rakkina fuula kee wallaalu. Si argaachuun koo yaa gooftaa waan hunduu baranaa jaala si keessaa tan jireenya argee si eenyuuta si madaa. Si argaachuun koo yaa gooftaa waan hunduu baranaa jaala si keessaa tan jireenya argee si eenyuuta. Garumaani kan ganna qubsaa urmatiin baruu danda'e attamitti si daagadha sitoo garuma urmatiin baruu danda'e attamitti si daagadha sitoo adda naanna ga'e. Deddeebiitee na haasofsiifta haalan keessa jiru gaddaaf dhibbeenaan koo hirmaata san jirma guru ofii kootiin oodee yommutti yaanni koo na jeequ argeeraase malee jireenyi dhibame achinsiqu. Deddeebiitee na haasofsiifta haalan keessa jiru gaddaaf dhibbeenaan koo hirmaata san jirma guru ofii kootiin oodee yommutti yaanni koo na jeequ argeeraase malee jireenya harka keenya bal'ifannee gara Waaqayyooti isa kan dhufe isa kan jiru anaaf situ beeka isa kan dhufe isa kan dhufe isa kan jiru anaaf situ beeka akarraa miti gooftaa koo nan beeka iddootii na kaaftee siiniif argadhee sinaalu miilli koo kun sin dhoogakutti maallabdee tammaa siif hidhadhaa kennaa gatii jabeessan qabu hamman beekuun siif hojjedha kan keekaa akarraa miti gooftaa koo nan beeka iddootii na kaaftee siiniif argadhee sinaalu miilli koo kun sin dhoogakutti maallabdee tammaa siif hidhadhaa kennaa gatii jabeessan qabu hamma beekuun siif hojjedha kan keekaa oolmaa keetu garaa na cimsa anfirooma keen caalchisa nan marmara goora keetti kan kee hundumtuu kan kooti nan marmara masgaara keetti kan kee hundumtuu kan maalamam
jaalalli kee maalamma maalamma sagalee keessa dhaga'amu maalamma maalam jaalalli kee maalamma maalamma maalammanni jaalalli kee maalamma maalamma maalammanni jaalalli kee maalamma maalamma maalammanni anaaf jaalalli kee maalamma maalamma maalammanni jaalalli kee eessa kan dhufe eessa kan dhufe eessa akkan jiru anaaf situ beeka anaaf situ beeka eessa kan dhufe eessa kan dhufe eessa akkan jiru anaaf situ beeka akkarraa mitiim gooftaa koo nan beeka iddootii na kaaftee siiniif argadhee sinaalumani miilli koo kun sindooga kuttee maallabdee tammaa si bitadda kennaa gatii jabeessan qabu hamman beekuun siif hojjedha kan kee kana olmaa kee tu garaana cimsa anfiroo maakeen caalchisa nan marmara mayyaara keetti kan kee hundoomtu kan kooti nan marmara rasgaara keetti kan kee hundoomtu kan kooti maalamma maalam jaalallik maalamma Mali, malamma, malamma, jaalalli maalamma maalamma maalammanni jaalalli kee maalamma maalamma maalammanni jaalalli kee maalamma. Malangoni ati nandubada olma ke nabira kalma ko ho ise tanni babada mede chansivdira bu'aan ke intinato ananda barbacha baftem gati gudda karridunnan kara kopesite kanke dandinadda malangoni ati nandubada olma ke nabira kalma ko ho ise tanni babada mede chansivdira bu'aan ke intinato ammayyu na barbacha bafte gati gudda isa gadi barbada warra yeroon gatee dhugaan nama miliqee sirkatti hin badu raawwate isa gadi barbada warra yeroon gatee dhugaan nama miliqee sirkatti hin badu raawwate hin badu an sirkatti hin badu an sirkatti hin badu mano hin badu amana
ko amanamu manke nama kusa utu sinan tane nyotola fuda machikesa of mamar mare mukaija horun kamne jala na furedu funke namni siya argate nama chala amanama ko amanamu manke nama kusa utu sinan tane nyotola fuda machikesa of mamar mare mukaija horun kamne jala na furedu funke namni siya argate nama chala isa gadi gadi barbada warra yeron gate doga nama melike sirkati isa gadi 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 isa gadi gadi warra yeron gate doga nama melike sirkati imbadur irade biya sagadi isa gadi gadi barbada warra yeron gate doga nama melike sirkati imbadur arke keseral casa imbadu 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 sirkati kubatani bagurakatani fayu harkaketi male salbatani afumiti binyan namaketi barruko bifte bikile rarasani na fachase kunindaga tamusito kara dunena tibase kubatani bagurakatani fayu harkaketi male salbatani afumiti binyan namaketi barruko bifte bikile rarasani na fachase kunindaga enyu tujera na wajiri sagadi isagadi gadi marbod warra yeron gate doga nama melike sirkati imbadura isagadi gadi marbod warra yeron gate doga nama melike sirkati imbadura idona jira dua burai jafkan mijene ragana lo takokinda ifa ila kanin kamne utu korata mesanyin konga busena milka safura yan ke kitanamne yane namaga idona jira dua burai jafkan mijene ragana lo takoskinda ifa ila kanin kamne utu korata melamin konga busena milka safura yan ke isa gadi gadi barbada warra yeron gate doga nama melike sirkati